Tadufu dale olketani siladu tinoltu duan komatani isinin dune barabaran juratani natti kennada haraba fada isini Kamiin akka darbe jaarraan tokkoof walakkaan galmee seenaarra jiranii beektu takka takkaan tiraakteraan qotanii kompaayinaraan haamanii sanyii ilmaan Oromoo osoo gubuuf yaadanii dhiibannee dhidhiitannee falmataa har'a geenne goottan ilmaan Oromoo diinni fixuu hin dandeenye. Ilmaan Taaddasaa Birruu, ilmaan Elemoo Qilxuu, goottan ilmaan Hagarii, goottan hundee goototaa kan diinaaf harka hin laanne ilmaan Magarsaa Barii. Akka faafaam dooyyootti gadheen maqaaf hin yaaddu garamaaf garaa ganti. Maal osoo lama ta'ee lubbuun eebbisaa addunyaa, lubbuun Maammoo Mazammir, lubbuun Iggazuu Bantii. Goottan kaayyoo leemmanii umriin gabaabbatee, warri kaayyoo shomboqqoo, goottan gameeyyii meeqaa meeqa nu galaafate. Goottan biyyaaf biyyee nyaatanii, dhaddacha mul'ataa, dhaddacha boruu, abboomaa mitikkuu caccabsaaf muhee abdoo. Goottan diina garaa raasanii, koloneel Aliyyii Cirrii, Huseen Bunee, Jeneraal Waaqoo Guutuu, Haaji Hasan Turee fi Haaji Aadam Saaddoo. Kan diinaaf gad hin jenne jalqabaa hanga dhumaa, sabaaf wareegamanii kaayyoon isaanii tokkuma. Amantiin waliin hirree kutaaf lagaan qoodanii, kan dhiigaan walitti hidhu Oromummaan boonanii. Miila Bakar Waaree fi onnee Hacaaluu Hundeessaati kan ittiin tarkaanfannu. Sammuu Baaroo Tumsaa fi kan Hayilee Fidaati kan seenaatti yaadannu. Onnee Qeerroo Nageessoo fi kan Abdiisaa Aagaatiin Oromoon haqaaf falma. Kaayyoo Gadaa Gammadaa, kaayyoo Marii Galaaniif kan Irranaa Qacalee Qeerrootu geessa galma. Dheessinee jalaan baanu duuti silaa dhaloota, akka Mustafaa Huseenii ajjeesanii du'uudha yoo du'an du'a goota. Jireenya du'aan qixaa jiraachuun maal nu godha, akka eebbisaa addunyaa sabaaf wareegamuudha. Jireenya hiika hin qabne jiraachuun maal nu godha, akka Usmaayyoo Muusaa lubbuu laman dhalanneen haqa Oromoof falmuudha. Goota du'aa fi jiruu adda baasuu dadhabne, himnee fixuu hin dandeenyu osoo galmee goototaa irraa himuu jalqabne. Kan akka Dabbasaa Guyyoo, goota Addeessaa Gadaa, Baqqalaa Dawaanoo fi Jaalladhii Gammadaa osoo hin galaaf eegnu kaayyoon karaatti hafee, kan lammii kennaaf ta'e madaa fi cabalafee. Goottan diinaaf bowwoo mataa du'aaf jireenya wallaallee, du'an jennee beekneen boonne arginee reeffan awwaalle. Guyyaan nutti bitaacha'us du'aaf jiruu isaanii shakkaa, yaadannoon keenya isaanii hin dagannu gaafa takka. Gaafa tokko galmaan geenna kaayyoo jaraa baanneen ciisnu, waan hafetu hafa malee seenaa gootaa himuun dhiisnu. Osoo hiddi ciramu warra qabsoo hadhaayaa lafeef dhiigaan magarsee, lubbuu ofii wareegee warra kaayyoo Oromoo abaabayyuu irraa fudhee akaakayyuuf dabarse. Kan jiruuf jireenyi isaa ijoollummaarraa kaasee bosona keessa ta'e, kan osoo haqaaf falmu lafeef dhiigni qulqulluun dacheerra dhangala'e. Kan eenyummaan Oromoo eenyummaa kooti jedhee diina dura dhaabbate. Kan diina kumaatamaan dirree irra ciciibsee harka diinaattiin du'u jedhee of galaafate. Osoo qabeenya qabu kabaja sabboonummaaf manaaf maatii gadhiisee kan bosona jiraate. Qaallittiif Qilinxootti umrii guutuu hidhamee osoo ifan argine kan lubbuun keessaa baate. Kan qabsoo galmaan gayuuf bosonoon fira ta'ee harca'aa baalaa nyaate. Kan beelaaf dheebuun gubee qaama isaa daalacheessee aduuf qorri fuula isaa fowwaddamaa fakkeesse. Kan irbuu shinnigaatti murtii harka diinaa seene, kan Oromoof falmatee Oromummaaf maseene. Faayidaa dhuunfaatiif miti yookiin badiin dalagne, haqaaf lubbuu wareege onnee isaatu goota gantuu irraan dhalanne. Kan haqamus hin banne, kan hattuun hin saamamne seenaa yoomuu seenaadha oolee buleen dulloomu. Goottan Oromummaadhaa fi biyyarraa godaantanii biyyee boraafattanii isin yaadanna yoomuu. Kan rakkatoon itti obsu, kan waliin qabee nama gorsu, kan cunqursaan saba aarsu, kan bilisummaa gaafu labsu. Kan rakkatoon itti obsu, kan waliin qabee nama gorsu, kan cunqursaan saba aarsu, kan bilisummaa gaafu labsu.
cunqursaan saba aarsu kan bilisummaa gaafu labsu. Obsinee dadhabnee kubannee maal wayyaa si obsuun dadhabnee maal wayyaa obsinee dadhabnee kubannee maal wayyaa.